harka keessanas qabadha. Sagalee Waaqayyo gooftaa keessanii gaarii gootanii yoo dhageessan jalqaba dhageettiidha. Abboommi ani har'a isin abboomu gaarii gootanii yoo eegdan Waaqayyo gooftaan keessan saba warra kaan hundumaa gararraa isin oolcha. Sagalee Waaqayyo gooftaa keessanii yoo dhageessan eebbi kun hundumtuu isiniif dhufa. Isin qaqqabatas. Mandaraa keessatti, maasii keessatti hin eebbifamtu. Dhalli keessan, midhaan keessan, maasiin keessan, kormaanni keessan, horiin qe'ee keessanii, jabboonniif xobbaallaan eebbifamoo hin ta'u. Guuboon keessaniif qadabukoon keessan eebbifamoo ta'u. Yeroo gadi baataniif yeroo ol galtan eebbifamoo taatu. Diinonni keessan warri isin ari'atan isin duratti hin rukutamu. Rukutamanii akka isaan dhuman Waaqayyo hin godha. Karaa tokko isinitti dhufu, karaa torbaan isin baqatu. Gombisaan keessan wanti harki keessan hojjetu maal kan ameen jedhi fudhadhume. Gombisaa keessan wanta harki keessan hojjetu hundumaatti Waaqayyo eebbasaa. Haleluuyaa. Hin erga. Waaqayyo gooftaan keessan biyya isiniif kennuudhaaf isinii kakate keessa isin eebbisa. Isin abboommi Waaqayyo gooftaa keessan yoo eegdanii karaa isaarras yoo adeemtanii Waaqayyo akkuma isiniif kakatee ture saba isa qulqullaa godhee isin dhaabaa. Mi harka keessan walitti reebaatti kana Waaqayyoof galata dhiyeessaa. Waaqayyootti gammadaa. Waaqayyoon kadhanna. Haleluuyaa. Ati isanna masiin jedhu kana waan gooftaan afaansaa saaqqatee sitti dubbatu kana ilaa awwaana mana cal jettee ma kolonii kana sukkuumtee baanaan akka isii ta'u beekaan. Iddoo kana miila keetiin ejjettee waggaa har'aa siitti dhugaa baay'ee itti sii ta'a. Mee anaaf taa'e dhime. Daqiiqaa tokko mataa keenya gadi qabannee kadhanna. Garuu waa godhadhaa. Waa jedhi har'ame. Ofitti raaji. Wayyaa keetti raaji. Miila keetti raaji. Qalbii keetti raaji. Dhugaa Waaqayyo gooftaa maccaatiis irratti raawwata. Mee anarratti raawwata jedhaame. Waaqayyo akkasiin jechaa jira. Ergaa addanaa dhageessu tole jettee yoo eedde. Sagalee addanaa fudhatte kana hojiirra yoo ooshite. Saba warra kaanirra ani adda godhen si lakkaadha siin jechaa jira. Waaqayyotu akkannaan jedhe. Naman ittiin dhaadadduun kaafadha jedha. Mee nama ittiin dhaadatu jedhaame. Hin kaafate jedha. Eenyuun dhaadatu Waaqayyo? Harka kee mirgaa asii ol qabi. Galgala kanaa sitti raajamaa, sii kadhatamaa, waggaa har'aa nama miti ati yoof wallaaltaa ameen jettaa laata. Yaa abbaa, sagaleen kun bara Museetti dubbatame eeyyee warra tole jedheef ta'eera. Dubbii Waaqayyoo jiraataadha, humna hojjetu of keessaa qabaayeedha. Ammas sagaleen kun akkuma sadeen gaddaa, akkuma sakaleessaa, hojii hojjechuudhaaf birlaa qara lamaan qarame caala. Dubbiin Waaqayyoo bulee haareffamadhee barreeffamee jira. Dhimmichi dhimma Musee miti dhimma waldaa araaraa keessaa gadi bahuudha malee. Dhimmichi dhimma saba Israa'el miti dhimma saba kanaati malee. Inni leestroof makiinaa laattu. Inni yaa Waaqayyo nama gajjallaa qansiraallee hin beekneef miileenarii gootu. Obboleessa kana hin gaddiisiin qabiiti eebbisi malee ati. Obboleettii kana hin gaddiisiin qabiiti eebbisi malee ati. Abaarsi diina keenyaa eebbatti nuu geeddarameera. Yaannati nuuf qabdu nurratti raawwateera. Sagalee madhageenya dhuga ba'umsa namaallee ameen jennee fudhanne. Waggaarraa bakka kana dhaabannee akka dhugaa baanuuf nu gargaara. Maqaa isa hundumaa danda'u Yesuus Kiristoosiin aameen. Ililchaa harka walitti reebaa nooraa.
Yesus gudad. Me inta eda me. Gabab sendu badda garu ergada. Amma kalesa ganamasta enna gefadda saati boddesta enna gefadda sila ganamasta geera amma saati boddesta geera warri amma dugaba ukun samuna mati wani yadamne da wansa nugaba ajran biya goga ke samachamo kulkulu takajet lafa ona ke sambishaya saida ila nama jirenyi ona kayon ona karana tilal tu onate waqayyo kasin yedarra sima ke sawaya sai chajer kalesa raji wadu baterga ko rakun waqayyo isa ofila le sittima male isati ilalla te ilale nadim amen isa bekun si be kamale isati bektun sim beku waqayyo me amen jerati furadda amara kinni kenya danati malida isa qamnu tilmam hala ke sajru tilmam waqayyo mo wana kasima him barbad zero rakaiti milena jadi waqayyo ti si farramo duwan me ittina farrama edame ero dubatani fakkatu ela waqayyo muharraka sinyeda isa dokate bakenya tede waqayyo siuma duratanga di base la farraba lesaide ebi garafun durajiru nadage fadda mortu da fi milka usich waratul faddu da fi milka usich ela kansani kisara gada de ma kankemo speedy waldara ratin figu jalqaba me inta jada me jarakenya waqayyo takasinye chaajira har nama yaro baaye da farkike hitate duwa debi hitate duwa debien goftana kasinye chaajira amma kana bodaye de isadatte abde debi tutunde gadi bawu maketi fi ol debi kene bisayde waqayyo me gad gad bow ko ti fol galu ko waqayyo ebbi sayda me ela yaroba yene mota bayefka abommi waqayyo e gay ne dem kuni abommi waqayyo ela abommi waqayyo to kola sana madubadu kanada hinedata inedata nan maraji waqayyo kale sama yadan utu gadim bayin milkai ni ke banba kana kesati hello das hidu fai ergansu yamudubatame wantichila fannijuru himbekamu yuta hinargamne yuta ergichatu barbadu jalqaba amenyata lata naachi gadimbane rebenam mikenni badi argamera elana dage fadda rome bokonna fur la kom sakura tor barra maljeda waqayyo wan hinjirre akajiru tilaka aeda harka dina jira harka hattu jira ergangaru dufer malkanjedu hinnagesa misra choda ke saga bade du kodichi bade jira ergichi garu lafanni bade da ke folo ko ke ba saga ani mo ergan sif kab in sidide gana da te al tamit himmo kor tamit utumati tinde min silkidan tayra sin jedo amen ya talata me tayra nan jedo edame waga harra du gabawum si darabe ad amas dadda bani di saniru tari boris dadda bami di fama selki dan gana fagoti kabatta amma kana bot malif goftani bajata baseti edegalgala kada demulla targemi narrafa namni mana kana kesa dakusa adi kana kuntala kuntala ini waya qulqullu fatusi gati tiraka mali jole sufi tidaku batunya ni mofa fatusi imbat hani sinni bummo mucantinno waggala mas kuntala bat jarsi waggadi bas kuntala bat nama tokko tiyummon ulfatu hundumtu batta teya tokko tokko bate harkis achu barabate tokko tokko mo bakke bufate olde be mo furat mahinni kuninjed hamma dandana furatani disi tashena nyara rajini mo hamma dandana furatani nyara dugane sinittima tokko tokko harkise gadi basu daddabe tokko tokko kuntala lama sadia furranne furata ela kuni mullata maka gofta yesusi na menjeri na arka fud hamman futi akati galtu imbeku yelellewun neger indalle adrgo yemikotir geta negeru yellem lante qotrollahal haleluya sile teqotere gin yigelletal ela inni waqayyo sif lakaw kun simullachu jalqaban sinyede abdin kutatin Amen Yesus gudar kai
Waaqayyo itti siifarrameera siin jedhe. Ameen. Dhageesse? Itti siifarrameera jedhe. Ameen. Karaa lama dhattee karaa lamaanuu milkaa'ee na dhabde. Waaqayyo immoo karaa afuran sitti baasa. Ameen. Elaasa annama kanaa kan nama 27 hin fudhattaa maqaa Yesuusiin. Elaa galgala kana Waaqayyo itti siifarrameera. Mee itti naafarrameera jedhame. Kan keef kan saa wal fakkaata. Siifarramameera. Taa naafarramameera jedhame jara keenya. Gammachuudhaan ofirraa bu'ee eebba isin irra kaa'uudhaaf raajiin hin dhufa. Ameen jedhame. Garuu waa fudhadhu amma. Qadabu koo jechuun abbaan manaa badaa kan hin beekne jechaadha. Qadabu koo jechuun tarii haati manaa iyyuu hin beektu hojjettu duwwaatu beeka ta'a. Isa namni hin argine Waaqayyo hin arga. Waaqayyo hin arga jedhame. Akkasiin jedhe isa dhokataa atillee wallaaltee firrisii wallaalee rannaqee eebba kaa'a jedhe Waaqayyo. Mee eebba ranaaf kaa'a jedhame. Baay'een keessan dachaa sadii sadiin. Baay'een keessan dachaa afur afuriin. Baay'een keessan dachaa 10. Raababaa jaanaa maayaa maakoo saapa. Ameen ameen. Makiinaa gala baacii. Siinoo tiraakii. Sittin hima. Siinoon hin dabale miti amma. Dabalee haa dabalu. Biliyeena 10 galu siumatu bitaa. Ameen jettaa laata. Hallelujah. Wala dabalu Waaqayyo sii dabala. Ameen jettaa laata. As qabi harka kee. Gadi ba'uu keef jedhe Waaqayyo. Yeroo suuqii kee lafa nagada kee lafa hojii kee lafa pirojektii keetti gadi baatu hin eebbifamta. Gaafa achi ol deebitu gara mana keettis hin eebbifamta. Kana booda jedhe Waaqayyo diina keetu dudda sitti gatee fiigayin. Ameen jedhi meeti. Bara dheeraadhaaf isa qabeenya keerra taa'e irraa sii gombiseera Waaqayyo. Mee irraa naa gombiseera jedhame. As qabi harka kee. Diinonni kee warri si aratan. Siin si aratum. Isaan si duratti akkasaan rukumatamanii kufan godhayin. Waaqayyoon kadhachaa turre Waaqayyo akka jedhe. Mortuun sichi milkooftu jedhe. Fuudhina harkaa milkaa'inni kan ijoollee koote jedhe Waaqayyo. Mee anaaf ta'eera jedhame. Nora Yesuus bara baraan gooftaan. Gammadi. Hima sii ta'a. Indaan maqtu taanaan si rakkisa. Waan tokkoon sitti hima akeekkadhu. Lafti kun lafa eebbaati. Namoonni gaafa dhugaa ba'ani biyyoon fudhee galeedhu. Sagaleen natti ba'ee inni kennaa kanaan qabne maal jedha? Maal ati soo mucaadha? Ati sagalee ofitti hin baastu maa nama biraa eegda siin jedha? Kennaadhaan bakka. Addana lixxee ba'uu keetiin hin milkoofta Waaqayyo jedheera taanaan. Ilaa dhaggeeffadha. Eebbifamuu namni barbaadu duru maal godha beettu utuu inni hin barbaadin. Abrahaam manni kee eebbifamu. Jireenyi kee eebbifamu. Galgalli kee dhalli kee hojjetaan kee maaliifi? Kan Abrahaamiin eebbisetu eebbifama. Eebbifamuu barbaada taanaan namni utuun beekin Abrahaamiin eebbisa. Utuun jaallatin eebbisa. Waaqayyo immoo eebba Abrahaamiin isa qaba. Abaaramuu barbaada taanaan Abrahaam abaaramedha mana isaa dhaqa waan ta'eef. Har'a lafa kanarra Waaqayyo waasii kaa'eera. Akka magaalaa naqamteetti miti. Akka addunyaatti eebbi lafa kanarraa ba'ee salphaa miti. Waaqayyo amma kannaan jedhe namoota zoonii industiriyaal zoonii gurguddaa tas keessa jiranaan jedhe namoota faabriikaa dhaban baay'ee tas keessa jiranaan jedhe ammoo innaan amma harka duwweedha jedhe amma jireenyuu dalgatti galeeraa jedhe amma achumaa dhagaa gangashu maleen tocho'uu jedhe dafinoodhaa jalqabee garuu isaaniin argan dudda isaaniittan taappeellaa godha jedhe Waaqayyo. Ameen jettaa laataati. Sagalee Waaqayyo akka jedha eebbi kun hundumtuu gara kee dhufanii barbaadanii si argatu jedha. Amani dudda keetti waasiisuu qaba Waaqayyo. Adda keerra waasii kaa Waaqayyo. Biyya siin geeddaru iddoo siin geeddaru achumatti si geeddara. Ameen jedhi fudhadhume. Mee achumatti na geeddara jedhame.
Waqayyo harramana kana keessa lafa kanarra ila amma waago dimiyati dakeda gabora fate lafa trasin ribana man kamneti dagatu riba kapsise ribi kapsise kono balbala waqa bane agar sise akasiet enna lafa nana maqake nge dereed amen la rawa ge der tasinye chajer amen atimet enna beteliet sirratan walda waqayyo ijaraid Mainan adana waqayyo tujirede amen injiru biya sawaqay garu lafati jette si farraman sinye chu barbad ati betelida loza turte duran amma lozum manke sirra hafera beteli betel jechun mana buddeni echar lafanyan injiru echar lafa waqayyo rattargam ya baraka sifra lafa e bagudda aska barkake wan e bagudda abbanke asi budduse harka ke rahakao amen ela wari daraja garar rajirtan waqayme wanaka wanaka fandisha bokollo fandisha asi gadi sinar tarcha sajer amen abet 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 ela ela kaname siminto kaname siminto arati yitinu urembo garu isan ragute ure gadi be mor gaja la kanar te dangala ajer ala kana urega di sirati ajerha amen amen get hanama dibu dukuba kes gatte bata amen rakina kes da gatte bata amen addana kes sa qulfi milkaina kanjedu to kufuratte bata amen balballi barade rab qorqorte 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 sidi de amma qorqorunga amen fatak jera takamat amen me fatak jera da me amen nama makina bitte gati of raba su dadabd hamma to ko kafaltet gati sirrattaf isayun qabat hin gurgurta mas ut gurgurte of raba sta inni dadabbi keti amma kan koti na narasi jal qabasi nyeda waqai me anaf tayre di medami dok ay amma yu fuddu maqa gofta yesu si anaf tayre di me tari mana sagararati jal qabe amma rat himaduftas ikdatam himaduftas ikdatam kan sinta ne jiraachu dandes waqayyo si dawwate miti situ murte fachu dit me murte fadda me dugane sinin jeda me murte fadda amen ma no qaba amen jeda me muchale stro taragu finni makina ke ne ma no qaba kuli gaba ke sati ni foqi bitu mal no qaba me qaba ida jara ke nya me tai me mille ke rakadu me ai mille ke rakad rawote raid tafassama edame amen imet malle bare waqa ut kan sitindol haleluya amen mille ke rakadume inde suni set jet inde suni set jet be ya di mesa san inde suni set hirawate malifi sito jeta beti waqa yo si jeta amen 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 abit kai makina makina galbaci fudate de majuru siar amen me na tere makina qodafew makina isa guddo abba gumma kudani amen fudi baka gofta yesusi amen askessa namunna kasakasi sijjurtu amen goto tattegalta amen dabale njeda goto tattegalta amen me lafti kullafa ebba tedame amen waqayyo tubiya kenya febbiseken amen ebbiseken waqato yesotaf kase amen me amen njedame baruma corona no ligadi wayana maragate nami magala kana zana fatay dede ma malif ragate rawake uta sit me lafti kulla feibatet kabar kan singadi so dime ani edi bajata na barbachis siar kafu den sokkaidin lafana ne mullata sammu kotina galchi wana no jeddu qalbi ko tinanak lafa kana rawaqayyo tujira eda si taera e amani amani fudatteta me waqe sahar kisi basifuteta ila manake sahar kisi
Elan aja cajira mulatan arga. Birri ke saharkis, nagada ke saharkis, sagada ke saharkis. Elan di dalam abdi dalam ke saharkis, abba mana ke saharkis, ada mana ke saharkis. Milka orra baja nama radar badia. Ke saharkis. Oh ya gaturia mas ke saharkis. Itu si farra merah singgera wakayo. Metina farra merah ida. Si farra merah. Si farra merah. Double injeda. Double injeda. Wakayo ti si farra merah. Ela. Ala kaiti ti minanjere wakayo. Ya rode ralle gati ti didep si didede. Amma mo yoti dideyu si du kafi gesi kabasinjere wakayo. Me na taira rame. Nama dukubaf dufe kadanna dukubatif dufe rajin karate mulata tu tin dabarsin akkasuma tifaye jira garu e bafa wa me de wagay namu mamanu dibe maleme gafu magibbi kana ulitan nama kesa sokitin tukoto ko daga masarata eti achi goda manni silami liko kunin dukuban turre manni eda baka lafichu tu dukuban ma to amenya talata me akajeri me lafichu rakinan ba to dibe Dabali rafich rakinan baatu ed lafich abar san baatu ed lafich ed naga eba garlafumma qajelumma baata edime ittinsi qaber ela galgala kana wargita ittinsi qaber dabalensi ngeda ittinsi qaber me anaftaira edame Yoto lejette malta era sagale wakayo e banyata era kayo wakayo billamiti kayo wakayo dukubamiti kayo wakayo gidramiti kayo wakayo e ba amenge di fradume yoto lejette malta ta yodideo billahi rabini waradi de nyata male warradi warandi de nyatu abet an indido di me senyatu ga ati mal nyata Namota minan sinin sifon minan filattani nyattan garana magana kesa wana kabara kabuna gadi dangala seti annani tinaqafna nargam kunojo annani nirabe jaf annani nirabe jaf amma siji jire waqay amen etti waqayo nga fatedo Amen. Ballatona ke nikanan jalga baete. Etilit tasin yere waga. Amen. Me etilit et tarame. Dabala me etilit et tarame. Infurata. Waqayyo nama dibba fura tokkof hoji sa jijire raede. Amen. Ane nyuran jecha jira. Amen. Mirkane fadu kan kote di meat. Dabale sin jeda kan kote di me. Tame wambare du tokona dufe. Wambare du tokona dufe ta. Yesus guftan akede wakai la fayri aken sige said me la fayra ko na gadame la fayri ake malinna tabeta akawarasila tatte mana bitatta hiria standard di sa ege tiratta men yetalata me la fayri ako na ka ni jeri ne bitokko him bitatta him amame na amana fudda Hambiya ke salle badamin ilalal biyu ma ala dake nama bitatu tujira nan jara waqai ani mora wadera abje de Yesus Kristos men atayere dime namni abjudan addana la fallengam biya ala datte mana bitatte abjudan ofargi tajirta si farrame rasi njede waqai amen amen dabala na arka fudda amen amen isamanni ke akadiga mu barbadu tu mana si ijar si njede waqai Mortura banna ke jibutore bajata si basa si injera wakai. Me bajata na ba eda me. Hal kalen jinu ke nera nibiya toko kesat ti adana jira bulesi ke nyale. Utuma tenyu nam nindu fudi de saati afurtai. Kafa kesat. Na gurbauni biya ke nya fitera wante ferani shulkiti she toko nyate mamal shen. Namana tibitam fakata. Bate ma dabata. Itan nak. Milisha da ni na nyere milisha da ina brander duduba ko du fajira nanargam ha wa knati gaddi sai chama na dem nanargam kana giddut hatulla ma muacce natudufan an ko fakot
Hatun lama gawanat itu bani, abek awe bahatnya duduba deh mawantep. Imba kata di sana sih aja. Ini mana fundura indar. Allah fangai gairah etanol gur. Dino makesa sih aja sundi nasirai gabenya talat. Utunam titin injir tu teh. Yohana kesar abdi unar ibu insya na futin no. Garusa sih aja sutu. Dino kebirak awe bahatnya sih dabar sabenya talat. Mei isana aja suf kayak tu dino birana dabar saya di be. Ani mo si tarra jala ergana do fam anda bade man fuda ne torkin sabana da dana wante akatim bitan ne sabarbade sanatu kan sayu da bale sitti gurguran sin je chajar yoti bitatte isa ela ela lafa me ka koko foko kel be ka gangala te sanatu bituf je tayrani kan ko si da bale du sin je da birrin kabdu yote ele ishedi ishedi chal je di wa kabdi ken yan sirara wada sin je da wa kai Belil syarka ke waliti rebiti. Haleluya. Amin. Yesus jabat. Yesus jabat. Idunat rajir tu dunat gom jati ruf tekun sif ebba ke sif ta'ir. Me anaf ebba ta'ir edame. Nama wagga garak kudan kura tokom mena zarira nilalt. Galgala kana wake oja ke sif ayisa. Imba yakoti dubista tesse. Sita Yesus Kristus guftara. Askabadda gamba sarka kesa ni sa guftalla nje dwar ka kesa rakay gar fundura tadema karasa rayo ademtef abommi u gofta keti yo egde waqayyo akuma sif kakate ture sabasa kangara rasi sidab yammu sabni warikan hundinu isin maka waqayyotin akawamam tan argani isin sodatu anime Nanjaran, durda farter ufte balbala kefo kok tebeti, amma warra foko kanunno witi. Wana nargar ila da gefat. Mortu masi sodat. Dina ke si sodat. Wakayo mu akajede rala. Warra badisa ke ada nanarka ke ranya ci said. Dua dalana mambar banunui. Dua mortu yum bar banunui. Enyu yakadu wakayo tum bar badu ante fijo le wakayo mar badani. Malgora beta sakabenya sicale to shambara meka direnya ke ramature malgora kansaratenya ke goda wagai annaganjira inni baradera dab direnya ke gadinya cisise haramana ke ti kansara hojeta asenya wagai kake aboti fakdua kajedi sana ballesu jerutuna fojetai dabali sana ballesu jerutuna fojetai Waqayyo biyya abboota keessaniif kennuudhaaf jedhee kakate yeroo achi seentan horii keessan minaan keessan minaan qee keessan keessaa isiniif hin baayyisaa'edha mee anaaf baayyata jedhame egaa jedhe waaqayyo obboleessi koo akkan hin liqeeffanne reefuu yaadeedhe hin irraanfate maanta nama irraanfachiisa mijoo waaqayyo mee nama irraanfachiisa jedhame Likim aku likefan nuri ture yadat de wagasham fa wagajah bod. Malifi dabaladi majer wantev. Mena iram fachi sedi mena mitok. Amat utuma me utuma liki banki kana naraba se wana la cudi se tebeti injur wana kasi. Sirra simbasa se visilat. Amat ela harka ke afa doroka tuti waka yo hingoda menge talata. Me anaf goda ini me. Akan anjere waka yo. Ittibai ebisina nyed. Amen. Sine ebisa harka ketigala. Amen. Kada badda sine ebisa. Amen. Ojin Kenya kanuma. Amen. Kanuma. Amen. Askabar kake manansi kaber. Amen. Lafansi kaber. Amen. Lafa gudda sabita duti. Amen. Manalla sarati jari. Amen. Jirenya irra hafa kabad. Amen. Maka gofta Yesusin. Amen. Adanas kanabat. Karafoda TV ara raskan ilalt arrajal kabe mil kaina mata kerati banera ela fulu ma kayuna wallal ci sasinya ra wagay me fulu ma kotu wallala ma eda me dabali fulu ma kotu wallala ma edi ela isakiyo sitite sana sirra kuter askabi arkake mana ne bifami dala ne bifami kabenya ne bifami Simbora ne bifami. Amen.
Oh sinin jeda harkana mani lalin. Yaddo sana jala si basera. Mana ke kesala bishan bishan bishaya unarga ma matak alifate bishaya unarga wakayo mana kulkulumma kesa bishaya ujede kadubat manu mana ma kesa bishaya unarga mal jenangoftan asigala nigo gantani nanjada wakay asigala ni man nigo gantau nanjada wakayo rababa jana baso sekata paya yaro asigaltu lolisi egulle araran segan sinjada duwan siegu guturan siega harka ke mata ke rakad hubannada milkai harka mata rakai hubannada milkai samura milkai namanana asdaba tedu gaba u barbade ammas milake harkise ela gotote gotototototot fidea sida ber amen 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 waramadu gaba amme silamana sanin ne lallu televisiona ramana kesati banatani tani satadana rugabatu me ante mortunga garai shengubata menjetalat hin kufain badasi edi kapitala ketim diati muhadasayu amen jari furadume samura milkai ela goftana kajet wani sano jetanani tagarsi sananje chajer ela wa namoni tokoto kuwanu mo jeta wallalani utuma wajirate wako tojeta wallalani wakayo karaho jisiti bani raide wana tojetu sitagarsi se raide amen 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 idoto kotutain idola masadida warraho jeta nanargam balbala toko miti balbala la masaditi baneti namu matoko wan hojjetu dabuta mamalta beta irra hafa esannaka harrammo iddo kami hallelujah barsisa silalal tanitu miti baradera daf kanit rakate karasal bawa kayo isakise amma yu mogana ede goftan wagarra moda chakuran afa dugaba ede ise ise warara dugaba tan wagadu dugaba tunis ninje chajara ula bagato temes ala kajeri me harka ke saati lalat saatin ko gayre re mitok jet jet amantira jet saatin ko gayre itamba amalina timba wedi me nankaba damale hinkaba wedi me maka yesusi milike ni debe kuna chumani tisifafu hojida na dem kabenya na dem kadanna jilba na dem afura na dem o galgallike hatolu amen jedi me amen amen ela kubela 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 harka tun disini godun ark mal jennango ftan ka kuara waran ka galu ftu jira ide yesus me na gala me ra ide me warakata batte kan nufte wa motuma bra kan si dumudi de dubin tatate si kera si nyere wa kai si alama datte sadafa ra e gajirta enni sadafa si rawata ba si nyere wa kai dimisa dimalafati warati jarame hoji hojjetam si gaddi si sera wa kayo askabar kake waqayyo waqarrati sifatuf amen askabika et sifatuf amen me addake sana kakaba animil kaira eda amen laftan na qundum tuna simatti eda amen amen barsisan silaga fadu gaba waqayyo kanan jede hojjeta motum mata ani waran investori godu tujira yero murasa bodana njede waqay dagay dugaba tabartok ojjeta motuma ojjedu garu bori jal kabde kanni sinela nin jennian iddo tike sa si basu qaba yesus goftad mena tayra ida me manni kun sim milke sera manni waqayyo kun sim milke sera malifu wa me na waqayyo kana e ba furadu wa me te e ba foni fisra askabi harkake anabna tayra ida me yarora jina deis rukutu adara asini momal gotu betu harka safu dati amantidan lavoji kesa sana kesa busa akuma sakana si desa sana si da menge talata harka sa si desa na mortu olla ke tida barsi amenge talata amanti qabda tanan sita